Hermeellaan Abrishiidhaaf mana bittee sapiraayisii gootee Abrishiif kunni malaa Abrishee kuni kana oltu isaaf malaa kun isaaf xiqqaataa kanaafuu inni mana dhabee yookiin mana kiraayii keessatti tankiraattatu hin qabu osoon ani jiru osoon ani jiru akkamitti Abrishiin tankiraattuu danda'a jettee jechuudha Hermeellishaanii innaa Abrishillee akkatti gammadu hin xaraxaru jettee jechuudha. Akka inni kanatti gammadu hin shakku mana koollee mana keessa jiraadullee siif gadhiiseen baajennaanii na didee kanaafuu moo'itu assaaba maaltu naa dhufee akkam bituuf na taasise. Yeroo duraatii fi kanan kana yaadinii mana dhuunfaa isaa waan qabuuf mana isaa keessa waan jiraataa turee fi hiyyaannin ture garuu moo'itu amma erga mana isaarraa bahee mana kiraayii suquutti baay'ee deemaa jira. Kanaafuu immoo isarraa kana hambisee mana bitee sapiraayisii isa godhuu yaade. Kanaafuu wanna hundaa xumureera. Haala jiru hundaayyuu gara mana bitanitti deemtee nu hubachiiste jechuudha. Si nu hubachiisaa nuun jette jechuudha. Innaa akkasumas immoo wantoota tokko tokko jara niitatti wajjin haasoftee jechuudha argitanii jirtanii. Innaa ishee isa wajjin haasoftee jirti kanaafuu abeelanis waa itti gammannee jirra. Abrish immoo kanatti akka gammadu waan tokkollee hin xaraxaru. Haalli inni keessa jiru haala ulfaataa fi haala jeequmsa guddaa haala isa gaddisiisu keessa waan jiruuf kuni isaa malaa Abrishiin kun kan maluuf malee nama jiqijiqiin isaa maluu miti jedhee jechuudha abeelanis. Yeroo tokko tokko gifaatiin nama ol kaasayii jedhee jechuudha. Eenyudha inni booraan jechuudha. Gifaatiin namaa jechuun maal akka ta'e isiniif galeera. Gifaatiin namaa jechuun ruuttan ofirraa gaffaatee isheen tun immoo ol qabdee. Biyya tokko tokko gifaatiin namaa ol si qaba. Kanaafuu Abrish inni malaa Abrishitti ni xiqqaataa Abrish xuruu namaati. Garuu isheen tun garuu akkamitti Abrishii kan akkanatti qabdeen jaabara. Akkamitti garuu akkanatti kunuunsuu barbaadde. Innaa ganii inni isheen kana hundaallee haa gootuuf yoo dhugaadhaan goote yookaan viidiyoo hojjechuu ta'uu danda'a gin yoo dhugumaan kan gootuuf yoo ta'e Abrish lapheen isaa ruuttaa bira jira malee Hermeellaa bira miti. Wanti odoo Hermeellaa bira jiraate ruuttaan waan barbaaddu goote maal faara? Hin aaru ture. Osoo dhugumaan lapheen isaa Hermeellaa bira jiraate jechuudha. Sababa Hermeellaa bira lapheen isaa hin jiraanneef hanga san aare malee hin aaru jechuudha. Kanaafuu isheen kan baastu kun jaalala birrii hin bitamu jaalalli birriin hin bitamu xiqqoo ishee taragaagga'iitii irratti ilaalii yoo Abrish dhugumaanii ishee dhiisee amma osoo argitu waan nagaramti osoo argitu haala inni godhaa jiru kana kinoo oduu inni gara ruuttaa deebi'ee akkasitti wanni jechaa jiru maaf akkas ta'uun ishee barbaachise. Hayi jaalalatu aarsa si kafalchiisa jechuudha. Jabaadhu isheen tunoo maal hojjetti? Wanti isheen hojjettu maalidha? Warqii oomishti moo maayini beesaa fiddee mana bittee warqii bittee akkasitti nama argitee sapiraayisii godhuu gootee fi argisiisuu akkamitti dandeessi? Maal hojjetti ishee? Hojiin ishee maali? Hojii ishee nu barsiisaa. Nullee waan barannee hojjenna. Indee akkuma qalleetti warqiin bitamee manni bitamee hojiin ishee silaa kinoo isa bira oolti maal hojjetti? Yeroo kam hojjettee kan fidduudha? Innaa gaafii guddaadha kuni. Innaa walumaa galattuu nagaallee isiniin jenne natti fakkaata. Nageenyiif jaalalli Waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa ta'u obboloota koo. Kanan baay'ee jaaladhu kabaju. Nagaan na bira jiraate isin bira isaa jiraatu viidiyoo kiyya mootuu laayikii sabiskiraaybii sheer gochuun hin irraanfatinaan isiniin jedha. Innaa haala kanaan Hermeellanii dhuftee Abrish sapiraayisii goote jechuudha. Innaa ani viidiyoo duraati irratti kanan kaleessaa hin gadda arge irratti Abrish ruuttaadhaan waliin deebinee jaalala wayyaa kana booddee jaalalaan jiraannaa wanna hundaanan isaa atis dhiisii
kana nan irra jirus sirrii miti kanatti irra jirtu sirrii miti kanaafuu jaalalaan jiraannaa dhiisii wanna hundaayyuu gaafa jedhu sanii bakka harmeellan achumaan baddi abrishee garagartee ilaaltu kana booddee jedhee yaadee ture garuu osoo inni kana akka gara ruuttaa jiru osoo beektu mana bituu akkamitti si erge akkamitti keessi eeyyame akkamitti mana bituudhaaf karoorfatte nama ormaatiif jechuun bakka nama keessi isaa si bira hin jiraanne lapheen isaa si bira hin jiraanne nama jaalala siif hin qabne osoo jaalala siif qabaate ruuttaa adda bahanii waan ta'eef deebi'ee isheen kadhatu suma jaalaloo sirraa qabaate suma kadhata ture jechuudha suma wajjin jiraata ture jechuudha ruuttaa abbaa barbaadde ofiddeeyyuu bira hin ga'u jechuudha maalirraa qaba adda bahee jedhee too dhiisuu danda'a sababni inni deemee gara ruuttaa akkasiin lolu waan ruuttaa jaalatuuf yeroo tokko namni jaalatan nama hin jaalatu sanii amma ati jaalattee dhabde humaa gochuu hin dandeessu yoo akkam ruuttaan ishii bakka diddee dhabe akkasittiin argattadhee yaada garuu ruuttaan ishii jette taanaan ammallee kasaartaa beekti innaa kasaarurra immoo geezumaan xiqqoo ishii gad of qaqqabii akka malee laphee keettiin kennanii hin miidhamtaa gorsa obbulummaa si gorsa hin miidhamtaa kanaafuu ragaa jedhee siin jedha annaa abrishii haaluma salphaatti namni sapiraayisii manaa isa godhe jechuudha sanuu bakka gaashiyyeen bitisanii deemee ilaalee iyyaa badhee bitaa fi gaashiyyeen biteef hin turre abrish bakka san laaliin gaafadheettoo bitaa fi jette jechuudha annaa abrish bakka kanaas si ga'ee bakka gammaddee congratulations jedheen jira bakka gammadde kalamaanyaa እና ከዚህ ቪዲዮ kana like subscribe share gochuu hin irrafatina warroon immoo like subscribe share naaf gootanii ni jajjabeessaa jirtanii guddaasaa galatooma galata guddaan biraa qabdus nin jedha warroon immoo subscribe goonna daawwachaa jirtan subscribe gochuudhaan maatii kiyyatti dabalama akkasumas immoo baruu wanta ta'e isiniif hafidee dhufaa wanta bareedaa jettanii yaaddan wanna bareedaa bakka viidiyoo bareeda akkan dhufu na taasisaa hamilee naaf kennaa na jajjabeessaa innaa akkasin immoo na jajjabeessitanii fi hamilee naaf taatanii sirrittan abdii qaba jechuudha kan akka barnoota yuutuubii akkasumas immoo oduu akkanaa kana illee babbida innaa wanta akkanaa kan akkasanii fiduuf immoo laayikii keessanii fi sheerii keessan sabskraayibii keessan irratti hundaa'anii isin na jajjabeessitan wanti nama jajjabeessan tokko gammachuu namatti hora waan ta'eef haala saniin gammachuudhaan akkasanii fiduu na taasisaan isiniin jedha hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti immoo nagaan naaf tura.